Isa. Isa. Bilal. Bilal. Ilma namaa fayyii. Nabiyyi eenyu? Nabi Muhammad. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam fayyaa nagaa qabdanii hordoftoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo. Egaa akkuma beekamu dhiyoo tanaa walirraa bannee jirraa viidiyoo galakkisitu hin jirru dhugaadha. Maaliif jennaan wanti bannee hordoftoota keenya kabajamoo gara fuulduraatti viidiyoolee garaa garaa qabannee isinii dhufuuf waan deemnu jecha gamaa gamuma viidiyoolee adda addaa kuta kutaadhaan takka bichaa osoo hin taane viidiyoo ta waraabamtu takka bichaa osoo hin taane viidiyoolee hedduu kuta kutaadhaan ta gosa biraa Dooktar Zaakir bichaa osoo hin taane maal jennaan amma Dooktar Zaakir armaas yoo gallakkifne boruus gallakkifne namni tokko tokko bicha ilaala kaan osoo hin laalle maal jennaan wal jala itti bu'ee jira lachuu walirra dhageeffachuu lachuu walirra ilaaluu Dooktar Zaakir nama nuffisiise jechuu kiyyaa miti amma asirratti maal jennaan tokko dhageeffattee ammas xiqqoo boodiyoo tokko dhageeffattee irra bareeda. Isaas kuta kutaan bireedi bireediidhaan sagantaa hunda public interviews sagantaalee garaagaraa jechuudha. Sagantaa isin bashannansiisan irraa barnoota argattan irraa hubattan. Bakka walumaa galattuu sadarkaa isaa eeggatte sagantaalee qulqullina waan hundaanuu sadarkaa isii eeggatte. Isin dhiyeessuuf waan deemnuuf jecha kana kana ozumaa tana moosan jennee isinii walitti qabannuuti akkatti walirraa turre hordoftoota keenya gara fuulduratti gaammaa yoo rabbi jee inshaallah viidiyoolee garaagaraa qabannee isinii dhufuuf jirra. Isinis yaada keessaniin nu cinaa dhaabbadhaa hordoftoota keenya yaada keessaniin nu jajjabeessaa komantii babbareedduu tan kakaastu nu kannaadhaa isiniin jenna ammoo waan tanaa ammoo baruu galgala jimmataa viidiyoo ajaa'ibaa takka qabannee isinii dhufu jirra. Meeqa akkatti nu simattan ni ilaallaa. Hangam takka akka nu jaalattan ni ilaalla egaa hordoftoota keenya. Nuti baay'ee isin yaadnee jirra. Isinis akkasuma ni beekna. Ganaadhaaf hojii jira. Viidiyoon ajaa'ibsiisaa tana ta'e isinuu ajaa'ibtan isinii qabannee dhufnee jira. Akkuma beekamu bahaa kana karaa bahaa kana hin jiru namni uummanni faffeemasa ta'us faffeemasa ta'us uummanni kanuma olii kanaa jijjiiran. Seenaa hedduu as jira hordoftoota keenya amma amma hararuma tana seentarisii waa'ee ammata amma dura Ahmad Giraanya Habibillee sulxaanonni adaalii fayyadamaa turan kophee isaan fayyadamte jaartiin fayyadamte siree isaanii hunda kan hunda jira. Qophii garaagaraa garaa kuta kutaa kuta kutaadhaan isin dhiyeessuuf haaree jira hordoftoota keenya. Isinis hamilee teessanii nu cinaa dhaabbadhaa viidiyoo laayikii tuquun dagatinaadha haasawa walitti hin dheeressinu yeroo duraatiif mul'achuu keenya yaada keessanis kan nadhaadha yaadni keessan hamilee teenya akkana jechaa hordoftoota keenya haasawa isinitti hin dheeressinu guyyuma duraatiin isiniin ifachiisnu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu gama viidiyoo. Ayyee maqaan kee maal isin Ayyee maqaan kee Amaan Ismail naan jedhan. Maqaan kee Hanan. Maqaan kee Bahaare. Bahar gaafii shanii jira yoo deebiste. Digdami sadii gaafii laaftudha. Kuusin dubbisa amma tokkoffarraa ka'e. Tokkoffaan gabra gurraacha jechuudha. Abubakariin bilisa baafame gaafa saabaa jechuudha. Eenyu maqaan isaa? Hey, y'all, come look at this. Isa. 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 Isa hin arganne irra deebi'an. Gabra gurraacha jechuudha. Biyya Habashaa. Ardii Habashaa ta'e Bilaaliin Abubakariin bilisa baafame. Hin beekne abbaa. Ayyee hin beekne gaafii tokkoffaa akkanatti. Gabra gurraacha kaa. Kan silaa qaaritii Habashaa ka Abubakariin bilisoomfame gaafa sahabaa sana. Ka Abubakariin bilisa baafame. Eenyu maqaan isaa? Hin beekne. Abubakariin kan bilisoome. Abubakariin gabra ardii Habashaa keessaa of Itoophiyaa ka jedhamu kaa. Usman. Bilaal. Bilaal gaafii takka harkatti jira. Gaafiin tokkoffaa jechuun gabricha gurraacha gabra gurraacha Abubakariin bilisoome. Maqaan isaa eenyu? Maqaan isaa? Bilaal bin Rabah. Allahu Akbar. Ayyee hin beekne gaafii lammaffaa si gaafate. Taasii gad hafte yoo deebisees shillimaata ni qabdi. Suuraan kitaaba Quraana keessaa jechuudha. Quraana soddomman keessaa suuraan haadha musliimaa jedhamtee beekamte suuraa kam? Suuraan Haadha kitaabaa haadha Quraanaa jedhamtee beekamte. Aban beeku na dabra. Yaali yaali yaali. Hin beeku aboo tana na dabra. Gaafii lammaffaa namni dura jechuudha namni dura du'e eenyu? Du'e? Namni dura du'e. Hasanii fi Hussein. Wanta. Namni dura du'e? Namni dura du'e ilma namaa keessaa ka dura du'e yaadadhu. Hin beeku. Yaadadhu meedha nabiyyi ilmaan nabii Aadam amma hintii siif hin kenna. Ilmaan nabii Aadam. Nabi Aadam keessa? Ilmaan nabii Aadam. Hintii lammaffaatii ta'e kana Haabilii fi Kabiila kaa. Hajaartii ta'an irra wal ajjeesan kaa isaan lamaan ni yaadatta mi? Ni yaadatta kaa. Eenyu Haabili moo Kabiil? Kabiil. Kabiil jettee hin arganne inni. Gaafii lammaffatti dabarra. Qophiidha. Qophiidha gaafii kee. Ayyee haa suuraan suuraa Quraanaa keessaa jechuudha. Suuraan haadha Quraanaa ummul Quraan jedhamtee beekamti suuraa kana. Suuratul Faatiha. Allahu Akbar. Allahu Akbar harkatee jira daawwattoota keenya. Sadaffaa irratti si dabara. Namni dura du'ee akka addunyaatti akkuma ilma namaa keessaa. Nabiyyi eenyu? Nabii Muhammad. Nabiyyi Muhammad. Ayyee kenne. Irra caaltuun dhalaa duniyaa tanaa ta'ee rasuulli dubbate dhalaa meeqa eenyu feenya? Hawaasuma qofaan beeka. Dhalaa baan dhalaa irra caaltuu dhalaa duniyaa tanaa. Hin beeku. Hawaasuma malee hin beeku. Hawaasuma. Sadaffatti hin dabara. Irra caaltuu dhalaa haa. Dhalaa addunyaa tanaa irra caaltuu jee nabiyyiin keessa sallallahu alaihi wasallam fa'aa dubbate dhalaa meeqa? Aisha. Takka Aishaa harkattee jettee sadii hafe. Faaximaa. Khadija. Khadija, oh my God, takka bichaa si hafe. Takka bichaa hafe wallahi. Takka bichaa si hafe. Hafsaadha. Hafsaa. Yaali yoo harkanne takka bichaa si hafe. Sibiilti guuta tanallee yoo dhabde yaali beeku. Yoo dhabde sibiilti guuta yaali. Ruqiyyaa. Haasiyaadha. Hayyee amma lama harkattee jiru. Takka bichaan si guute malee sadii deebisee jirta. Sadan deebisnaan shillimaata kee ni fudhattaa jechuudha. Hayyee good job sin jenna haa. Gaaffii sadaffaa jabaachuuf deemti. Namni dura du'e. Namni dura du'e. Uumamuma ilma namaatirraa yoo Uumamuma ilma namaatirraa dura du'e. Ka dura du'e? Ilmaan Nabiyyallaa Aadam. Ilmaan Nabiyyallaa Aadam faarsantaa 50 harkattee jirta maqaan isaa. Haabiliif Qaabilii. Haabiliif Qabiil. Allahu Akbar Haabiliif Qabiili. Du'e eenyu ka dura du'e? Haabil. Allahu Akbar harkatee jira. Harkatee jira Haabila jettee gaafii lamaas ta'e lamaan. Suuraa haadha Quraanaa jedhamtee isa beekamtu suuraa Quraanaa keessa. Yaali yaali yaali. Yaali ji. Sodaatin ji. Inni deebisanii na akka deebisanii. Jechuun na jalaa badee sanumaa fide. Filannoon si godha boodarra. Hayyee naa godhiyaa. Tokkoffaa suuratul Alaq, suuraa Baqraa, suuratul Faatihaa. Sadan kana keessaa qabna. Suuraa Baqraa, Faatihaa, suuratul Mulk. Sadan kana keessaa filannoo. Suuratul Mulki, Baqraa, Faatihaa. Mulki. Mulki jettee hin arganne. Kadhumaati deebisaa mee kadhumaa? Baqaraa. Oh my God, Baqraa miti hin arganne. Amma gaafii Faatihaa dhaaree. Faatihaadha. Eega deemtee deemtee deebistee amma gaafii bakka meeqatti Jibriil jechuun ergamaa keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti dhufe. Yeroo meeqaa fi bakka meeqa yeroo meeqatti dhufe? Yeroo mu'jizaalee garaagaraati yeroo itti dhufe malee dhufiinsi Yeroo isaa yeroo meeqa isa agare fuula isaa yeroo meeqa dhufee wal agare? Yeroo hedduu ka ittuma dhufaa yeroo hedduutti deddeebi'a. Garuu guyyaa takkaafin zaata isaa irratti guyyaa takkaafin arga. Zaata inni jiru. Yaadus zaata isaatiin baane zaata Zaata isaa isaatiin guyyaa takkaafin. Eessatti? Beeyna samaa wal ardi tanatti. Yaa. Idduma tanatti arge asoo masgida Aqsaa biratti. Zaata isaatiin arge. Aqsaa gaara Israa al-Miraaj Achitti arge. Achitti arge takka. Lammaffaa ammas bikkatti agare qaba. Lammaffaa bikkatti agare qaba. Tuni deebiin itaatti obboleessi kee. Tun deebi takka harkatte gaafii lama keessaa takka harkatte takka asii bikka lamatti agare bikka lamaan san nuyi takka ammas bikkatti agare yaada dhume. Takka asumatti zaata isaatiin fi guddina isaatiin akkas arge. Israa al-Miraaj gaafa bo'u agare. Lammaffaa ammas akka yaada dhume takka laaftuu seera. Isiin tana gaafa jalqabaati. Gaafa jalqaba. Gaafa Gaara jalqaba. hidhaa. Allah Allah. Irra caalaan dubartoota jechuun shamarran addunyaa kanarraa afuri jee afuri afuri lakkoofsaan. Eenyu fi eenyu fi eenyu? Arfanuu moo? Arfanuu moo? Alfaanuu eenyu? Yoo gaafii jabduudha tuni. Isaan nama hedduudha. Isaan nama afuri. Nama afur. Nama afuri. Yaali yaali. Takkittii darbichaa seera. Hanga takka parsantaa takka. Afranu Gargaar. Asiya, Asiyaa Asiyaa Allah akbar. Khadija bint Khuwailid, Oh my God, Khadija lama. Aisha, Aisha sadi. Maryam. Maryam. Maryam Maryam harkattee jirti. Takkaa seeraaf takkaa hafe takkaa hafe. Afur. Fatima intala Rasuula. Allahu akbar. Fatima. Amma badhaasa malee. Daawwattoota deebii shananirraa shanan gaafannee shanananuu yeroo gabaabaa keessatti nu deebisanii jiran. Nama kanaa ilmaa waan agarree shillimaata kan hodhatu hin jennu. Ayyee galatooma. Galatooma gaafii hojii godhuu keessanii. Galatooma ayyee imala gaarii. Garuu guyyaa takkaatiin zaata isaa irratti guyyaa takkaatiin arga. Yaadus zaata isaatiin baane.